Sarni Jalqabbii ijaarsa zoonii dinagdee addaa gadaa bakka muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed argamanitti gaggeeffamee jira. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa dabalatee qondaaltonni olaanoon sirna kanarratti argamanii jiru. Daani'eel Tasfaayee hordofeera. Proojektii guddichi riifoormii dinagdee biyyaalessaa zooniin dinagdee addaa gadaa ijaarsisaa guyyaa har'aa kana bakka ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedii fi qondaalotni mootummaa federaalaaf kan naannoo argamanitti eegalamee jira. Hojii geggeessaan zoonii dinagdee addaa gadaa obbo Mootummaa Tamasgeen akka jedhanitti zooniin daldalaa kun lafa hektaara 24,000 irratti kan ijaaramu ta'uu fi boqonnaa 4 kan xumuramu ta'uu dubbatan. Zooniin dinagdee addaa gadaa lafa waliigalee hektaara 24,000 irratti imala kilaastara dinagdee hedduu kanneen akka paarkii loojistikii, zoonii daldala bilisaa, paarkiiwwan industirii kilaastara 13 ta'aniif lafa hektaara 5,000 adda baasee misooma riil isteetiif, paarkiiwwan qonna qindaa'aaf, paarkiiwwan bashannanaaf, turizimii, tajaajiloota addaa fi kanneen biroo hedduu misoomsuuf karoorfameera. Zoonicha kana adda godhus dinagdee damdaneessa of keessatti haammatee kan qophaa'e ta'uusaati. Zoonichi boqonnaa 4 misoomsuuf kan karoorfame yommuu ta'u, amma kan argamnu bakka misooma boqonnaa jalqabaa, paarkii loojistikii, zoonii daldala bilisaa, oomishaalee alergiintii qindaa'uu fi industirii keessatti argamna. Qaama proojektii Chaayinaas Beelt and Road Initiative kan ta'e proojektiin zoonii dinagdee addaa gadaa waliigaltee mootummaa Itoophiyaa fi dhaabbata ijaarsa mootummaa Chaayinaa CCECC waliin ta'uun kan hojjetamu yoo ta'u, guyyaarraa kanas qaamota lamaan gidduutti ifatti waliigalteen mallatteeffameera. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa haasaa taasisaniin Itoophiyaa badhaate ijaaruu fi mootummaan naannoo Oromiyaa ga'ee isaa bahachaa jiraachuu ibsuun uummata naannoo Oromiyaa fi ergaa gammachuu dabarsan. Keessattuu mul'ata muummeen keenya qabatan Itoophiyaa badhaate ijaaruudhaaf keessattuu isa keessatti immoo industiriin akka ga'ee isaa taphatu gochuudhaaf xiyyeeffannoo jiruuf mootummaan naannoo keenyaa ga'ee irraa eeggamu gama maraanuu bahaa jira. Qaama sanii kan ta'e Gadaa Special Economic Zone'n dhaabbanni kun akka dhaabbatu taasifamee waggoottan darban qophii bal'aan godhamee keessattuu boordiin hooggantoonni dhaabbatichaa qophii bal'aa gochuudhaan seerri akka biyyaatti erga ba'ee asitti guyyaa har'aa kabajama muummee ministeera keenyaatiin ifatti akka jalqabamu taasifamee jira. Uummanni naannoo keenyaa, uummanni biyya keenyaa baga gammaddan, baga hiree kana argattan isiniin jechuun barbaada. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed gama isaaniin waa'ee qonnaarraa baanee waa'ee indaastirii ammayyaa'ee fi hojii uumuu danda'u irra geenyee jirraa jedhan. Baay'isnee dubbachaa kan turre waa'ee qonnaati, waa'ee qamadii, waa'ee ruuzii, waa'ee bunaa. Har'a isa keessaa baanee waa'ee indaastirii baay'ee hammayyee, namoota baay'ee hammatee hojii uumuu danda'u, jalqabsiisuu danda'uun keenya waan guddaa waan ta'eef hundaa ol pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa baga gammaddanii jechuun barbaada. Zooniin dinagdee addaa gadaa hojii dhabdoota 300,000 fi 35,000 ol ta'anii fi carraa hojii kan uumu ta'uu cinatti zooniin kun giddu gala dinagdee baha Afrikaa ta'ee akka tajaajilu ibsan obbo Shimallis. Iddoon kun waggoottan itti aanan keessatti iddoo namni 10,000 lakkaa'amu carraa hojiitti argatu, jiruunii fi jireenyi uummataa iddootti jijjiiramu, iddoo ce'umsi industirii fi badhaanni Itoophiyaa iddootti dhugoomu, giddugala sochooftuu dinagdee Itoophiyaa, giddugala sochooftuu dinagdee baha Afrikaa ta'ee akka tajaajilu amantaan qabu guddaadha. Mootummaan naannoo keenyaa mul'ata olaanaa Itoophiyaa badhaate ijaaruudhaaf jiru roga hundaanuu dhugoomsuudhaaf mul'ata waliigalatti kaa'ame milkeessuudhaaf xiyyeeffannoodhaan hojjechaa akka jiru carraa kanaan ibsuun barbaada. Muummeen ministeeraa Abiy Ahmeditti dabaluudhaan bu'aan gama qonnaan galmaa'ee gama indaastiriitiin dabalamu akka qabuu fi hoggansi piroojektii kanaa naamusa olaanaadhaan akka hojjetan adaraa jedhan. Bu'aan gama qamadiin arganne bu'aa qabatamaadha. Qamadii kanaan dura biyya alaatii galchaa turre hambisuu dandeenyeerra. Bu'aan akkasii sun gama qonnaan galmaa'e sun
amammo gama industry tin dufu akadendo jalqabbin kun baye murtesa farbachi sawantef hogganzi kalesa qonnarat agarresun harra industry kanarat dugomo akadendo gein kessan olanada nuswan baye sinra egenna kana amantani alkani guyawjechudan wogotta muraza bodde debine gafas waada kan gallesun dugome jirajechu akadendeñuf discipline guddara ko jetten imana guddaw jinin erga ko de bersubar bat projectin zoni dinadde addagada kun dandi safisa hangawa safi kenya tifullau dandi babura hanga jibuti tijrufi buurale mi soma addadatif mijata ta irratti jaramun isa carra guddina dinadde gudda kan umutaw ibsan akkasumas zoonin dinadde addagada industry babal'isuudhaan sharafa biyyaala argamsiisuu akka danda'us dubbatan. Wirtuu gabaabilisaa Dirreedawaa irratti bu'aan abdachiisaan argame zoonii dinadde addagada irrattis caalmaatti mul'achuu waan qabuu fi qaamonni ijaarsa pirojektii kanaa hogganan imaanaa guddaan hojjechuu akka qaban ministeerri muummee Abiyyi Ahmad ergaa isaanii dabarsanii jiru. Oromiyaa keessatti amaraaroch baay'ee xiru nagar jemiraachuwaal. ነገር ግን አደራላችሁ እንፈልገው ነገር እርካታ የሚባል በሽታ እርካታ የሚባል ኮቪድ መስነፍ የሚባል ወረርሽኝ ሰርቻለሁ ውጤት አምጥቻለሁ የሚል ቫይረስ እንዳያጠቃችሁ ሁሌ መላ አካላችሁን በመሸፈኛ የተጠበቃችሁ መሆን አለባችሁ።